Wi-Fi mana ni qabdu yoo qabaattan bareeda. Garuu passwordii fi username Wi-Fi routerii keenya kan default ta'e jijjiiruu dhabuurraa kan ka'e namni Wi-Fi keessan fayyadamu yookiin immoo namni Wi-Fi keessan akka fayyadamuuf passwordii isaa itti himtanii haaluma salphaatiin passwordii fi maqaa Wi-Fi keessan isin jalaa jijjiiree taphaa ala isin gochuu danda'a jechuudha. Mobaayilii keenya yookiin device keenya yookiin laptop keenya Wi-Fi routerii tokkotti connect erga goonee maqaa fi passwordii Wi-Fi sanaa jijjiiruu ni dandeenya. Yoo maal ta'e yoo passwordii fi username Wi-Fi routerii sanaa hin jijjiiramne ta'e. Kanaafuu har'aanii akkamittiin akka maqaa fi passwordii Wi-Fi routerii tokko akka jijjiirru sin agarsiisachuudha. Kanaaf please viidiyoo kana ilaaltanii passwordii fi maqaa Wi-Fi namaa akka jijjiirree adarasin jechuun barbaada. Namoonni default passwordii fi username Wi-Fi keessanii hin jijjiirrellee sana jijjiiruu qabdu. Maal jennaan default passwordii keessanii fi default username kan gaafa Wi-Fi kana bittanii hin jijjiirre taanaan namni akka barbaadeen Wi-Fi keenya keessa seenuutiin waan barbaade gochuu ni danda'a. Maal gochuu ni danda'a? Passwordii isaa sin jalaa jijjiiruu danda'a. Maqaa isaa sin jalaa jijjiiruu danda'a. Baay'ina nama connect godhanii jijjiiruu danda'a yookiin immoo maximum number of clients sana sin jalaa hir'isuu danda'a. Akkasumas immoo namoota barbaade block simmataa keessanii illee block sin gochuu danda'a yookiin immoo akkasii Wi-Fi sana hin fayyadamne sin gochuu danda'a jechuudha. Kanaafuu maal gochuu qabdu jechuudha? Username fi password jijjiiruu qabdu jechuudha. Namoonni kaanillee passwordii fi username Wi-Fi routerii kan hin jijjiiramne yoo argitanii seentanii akka Wi-Fi kana maqaa fi password isaanii jalaa hin jijjiirree abdii guddaan qaba. Kanaaf amma kallattiimaan akkamittiin akka maqaa fi passwordii Wi-Fi routerii tokko yookiin immoo D-link akkamitti akka jijjiirru sin agarsiisachuudha. Hordofaan afirra kiyya. Kanaaf jalqaba dirqama Wi-Fi sanatti connect gochuu qabna jechuudha. Kanaafuu connect tan godha. Connecting naa jechaa jira. Kunooti connected naa godheera. Erga Wi-Fi kiyya kun connect naa godhee maalan godha jechuudha. Web browserii yookiin immoo browserii kan isinitti tole kan qabdan Mozilla Firefox ta'uu danda'a, kan qabdan Uzi browserii ta'uu danda'a. Seentanii bantu jechuudha. Kanaaf ammanii web browserii keessaatti Chrome bana. Kunoo Chrome banadheera. Ergan Google Chrome banadhee 192 tuqaa 168 tuqaa tokko jedhetanii maalan barreessa jechuudha. IP addressii D-link kiyyaa yookiin immoo Wi-Fi routerii sanaan barreessa jechuudha. Sana eessa arganna jettanii cinaa yookiin immoo dugda duuba TP-link yookiin immoo Wi-Fi routerii sanarraan argama. Yeroo baay'ee akkamidha? 192 tuqaa 168 tuqaa tokkodha yookiin immoo 192 tuqaa 168 tuqaa tuqaa 0dha jechuudha. Kanaaf kana keessaa fayyadamtanii gara Wi-Fi routerii sanatti seentu jechuudha. 192 tuqaa 168 tuqaa tokko galcheen gaafan enter jedhu kunoo interfeesii kana naa baaseera jechuudha. Interfeesii kanarratti maaltu jira? Username fi passwordiin hin jira. Sanaan booda login kan jedhu jira. By default yookiin immoo gara beekannootiin yookiin immoo jalqaba gaafa bitamee dhufu Wi-Fi routeriin kun passwordiin isaa admin, username illee adminii ta'a. Yoo ta'u baate immoo passwordiin userii ta'a. Username illee userii ta'a jechuudha. Kan lamaanii alan ta'u jechuudha. Kanaafuu kan lamaan keessatti dabareetti yaaltaniiti kan isinii baneen seenuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf anillee dabareetiin user jedheen galchaa, password isaas user jedheen galchaa, username is user jedheen galchaa. Yoo naa bane yoo banuu baate immoo password isaas admin jedheen galchaa, username isaas admin jedheen galchaa. Lamaan keessaa tokko isaatiin naa bana jedheen abdii godha. Kanaaf kunoo jalqaba irratti gaafa username irratti okay jedhu user kan jedhu jira. Admin kan jedhu jira. Kana jechuun interfeesii kan raafuma isaa yunaa baasaa jira. User jedhii galchii yaali jedha. Yoo ta'u baate immoo admin jedhii yaali jedha. Yoo useriitiin illee adminiitiin illee yaaltanii yoo isin dide password isaas username isaas userii galchitanii yoo isinii baduu dide akkasumas password isaa adminii username isaas adminii galchitanii yoo isinii baduu dide abbaan Wi-Fi sanaa maal godha jechuudha. Username fi passwordii Wi-Fi routerii isaa jijjiirrateera jechuudha. Ta'uu baannaan garuu hin jijjiirranne jechuudha. Kanaafuu ammanii admin jedhee mee yaalame. Maal jechaa jira? User information is error, please input again naan jechaa jira. Kana jechuun username fi passwordiin ati galchite sirrii miti jechaa jira. Admin galchi jennaan jechuudha. Kanaafuu admin dhiisee nama maaliin yaala jechuudha? Useriitiin yaala jechuudha. Kanaaf kunoo bakka username jedhutti user jedheen barreessa. Bakka password jedhutti illee user jedheen barreessa. Sanaan booda login gaafan jedhu naaf baneera jechuudha. Yookiin immoo abbaan Wi-Fi kana username fi passwordii
kan default ta'e yookiin immoo kan gaafa bitame hin jijjiirre jechuudha. Kanaafuu namoonni Wi-Fi qabdan asirratti of eeggannoo gochuu qabdu jechuudha. Maaliif jennaan yoo default passwordii fi default username isaa user kan jedhu yookiin immoo admin kan jedhu kana yoo jijjiirre namni Wi-Fi keessatti erga connect godhee booda passwordii isaa maqaa isaa akka barbaadetti sin jalaa jijjiiruu ni danda'a waan ta'eef jechaadha. Kanaafuu kun amma naa baneera. Erga naa banee kun interface kan naa fidaa jira. Status jedhee device information jedha. Information waa'ee device sana argattu. Network interface jedha. User interface jedha. Network jedha. Security jedha. Application jedha. Administration jedha. Help jedha. Kanaafuu passwordii fi username kan ammaa kan adimni jijjiiruu barbaadan maal keessa galtu jechuudha. Administration keessa galtu. An amma garuu kan isin agarsiisuuf deemaa jiru akkamittiin akka maqaa fi passwordii routerii kana akka jijjiirru waan ta'eef kallattii maam gara maaliitiin deema jechuudha. Gara network kan jettutti seenaa jechuudha. Erga network keessa seenee booda optionii baay'ee jira. Optionii baay'ee keessaatti ani maalan jedha WLAN kan jedhu yookiin immoo wireless local area network kan jedhu sanatti an bu'aa. Erga sanatti bu'ee maal naa fida basic SSID setting kan jedhu jira, security kan jedhu jira, access control list kan jedhu jira, associated device kan jedhu jira, Wi-Fi restriction kan jedhu jira. Kanaaf maqaa jijjiiruuf maal jedha dhaqna jechuudha. SSID setting kan jedhu keesseentu yoommoo passwordii Wi-Fi kana jijjiiruu barbaadan immoo security kan jedhu keesseentu jechuudha. Ani amma jalqaba irratti maqaa Wi-Fi kana jijjiiruun barbaade waan ta'eef SSID setting kan jedhu turtan cuqaasa. Ergan isaan irratti cuqaasee kunoo interface kana fakkaatu naaf baasa. SSID name kan jedhu jira. SSID name kana bira dhuftanii maqaa barbaadan itti kennitanii maqaa Wi-Fi kana jijjiiruu dandeessu jechuudha. Maqaa qofallee miti baay'ina namoota Wi-Fi kanatti connect gochuu danda'anillee limit gochuu hin dandeenye jechuudha. Abbaan Wi-Fi kana kan inni guuteera 30 jedhee guuteera garuu device kun garuu meeqa support gooti haga nama 32 support ni gooti. 30 kan jedhu balleetanii lakkoofsa barbaadan hamma namni Wi-Fi sanatti connect godhuu limit gochuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf amma nama kun asirra jiru kun kunoo akkuma argitan maqaan kun hin jira. Ani kanarraa balleessee maal godhachuudha maqaa mataa kiyyaa itti kennadha jechuudha. Kanaafuu mee ammanii maqaa kana erga irraan balleessee booda maal jechuun hin danda'a jechuudha. Let me show tube jedheen barreessa. Ergan barreessee booda maalan godhaa gad harkiseetanii kunoo jalarratti jirti dhumarra submit kan jetti jirti. Submit itti gaafan buu maal jechuudha. Maqaa Wi-Fi kanaan jijjiirama garuu maqaa Wi-Fi kanaa yeroo jijjiiramu battaluma submit jedhu sana maal jechuudha. Wi-Fi'n connect naa godhee ture keessaa bahaa jechuudha. Maal jennaan maqaan duraanii kan biraa ture amma gaafan submit jedhu maqicha haaraatti jijjiirame waan ta'eef akka haaraatti passwordii galchee seenuun qaba malee Wi-Fi sana keessaa hin baha jechuudha. Kanaaf submitan jedha. Kunoo irra keessatti akkuma argitanii duraa Wi-Fi'n kiyya connect ta'ee ture amma gaafan submit itti bu'u Wi-Fi'n kiyya keessaa baheera. Kanaafuu duubatti deebi'atanii Wi-Fi kiyya connect godha jechuudha. Kunoo search gochaa jira. Wi-Fi'n sun hagammaan dhufne. Kunoo amma dhufeera. Maqaan itti amma jijjiirre sun lammishoo tuub ta'ee dhufeera. Kanaafuu passwordii duraan jiru sana galchetaniini amma irra deebi'een passwordii isaa jijjiirachaadha. Kanaafuu lammishoo tuub kan jedhu kanarratti an cuqaasa. Sanaan booda passwordii duraan irra ture sanan galcha. Passwordii duraanii mi@2733 hash yookiin immoo riqicha dhumarratti tokkodha passwordiin sanaan booda connectan jedha. Kunoo connect naa godheera Wi-Fi kiyya erga Wi-Fi kiyya connect naa godhee booda maalan godhachuudha. Amma maqaa jijjiirrirra kan nu hafu password jijjiiru waan ta'eef kanaafuu irra deebinee maal gochuu qabna jechuudha. Google Chrome keenya yookiin immoo web browserii barbaadne fayyadamne IP address kana galchinee irra deebinee login gochuu qabna. Kanaafuu irra deebi'een seenaa akkuma silaa sanaa 192.168.1.1 jedhetaniini IP address kana barreessin sanaan booda next jedhu yookiin immoo enter jedha. Yeroon kana jedhu maal na gaafata jechuudha. Username fi password na gaafata. Username fi passwordin akkuma sila sanitti sana kan Wi-Fi kana user jedheen barreessa bakka password jedhutti illee user jedheen barreessa sanaan booda login gaafan jedhu kunoo interface kan naabane interface kan erga naabane networking filadhaa erga network filadhee WLAN kan jedhu filadhaa dura SSID setting keessa seenne maqaa jijjiirreerra ammoo password jijjiiruu barbaanne waan ta'eef security kan jettu keessa seenna jechuudha. Security kan jettu tan bu'aa gaafan security itti bu'u kunoo naa fidedha jechuudha. Bakkitti passphrase jettu kanatti gaafa buunu passwordii duraan jiru irraa balleessine passwordii haaraa itti kennuu ni dandeenya jechuudha. Baay'ina 8 hanga 64 karakterii fayyadamuu dandeessuudha. Minimumii 8dha. Olaanaan immoo 64dha jechuudha. Kanaafuu passwordii jijjiiruu barbaadan kunoo bakka passphrase jettu kanarratti okay jettu jechuudha. Yoo passwordii kana show gochuu barbaadan immoo show password kan jettu jirti. Isheetti buutu kunoo akkuma sila sin agarsiise passwordiin Wi-Fi kana kan duraanii mi@2733 hash yookiin immoo riqicha
tokkodha jechuudha. Kanaafuu ishee kanarraa balleessee maal gochuu nan danda'a jechuudha. Paaswordii haaraa kan mataa kiyyaatti kennuu nan danda'a jechuudha. Meerraan balleessaa. Kanaan booda lakkoofsa 1 2 3 hanga 8 kennuu nan danda'a. Yoo barbaanne immoo ammallee kanallee paaswordii isaallee lammishootuuf jedhee kan waayifaa kanaa jijjiiruu nan danda'a jechuudha. Kun lammishootuuf jedheera. Sanaan booda erga lammishootuuf jedhee booda gad dhufeetaniini ammallee maal jedha jechuudha? Sammiitan jedha jechuudha. Yoon gadi fidee sammiit jedhu maal ta'a jechuudha? Paaswordii waayifaa kanaa kan duraan mi@2733 riqicha tokko ture sun gara mitti naa jijjiirama jechuudha. Gara lammishootuubitti naa jijjiirama jechuudha. Sammiit kan jedhu kana yoon tuqu waayifaan kun ammallee keessaa baha jechuudha. Maal jennaan? Paaswordii isaa jijjiirameera waan ta'eef akka inni irra deebi'ee paaswordii galchu na gaafata jechuudha. Kunoo sammiitti gaafan bu'u maal ta'a jechuudha? Paaswordii isaa battaluma sanatti naaf jijjiirama jechuudha. Kunoo jijjiirameera. Jijjiiramuu isaa maaliin beekna? Kunoo waayifaan kiyya keessaa baheera jechuudha. Kanaaf akkuma silaa sana irra deebinee bakka lammishootuuf jettu sana dhufnee achirratti paaswordii isaallee lammishootuuf jennee galchineeti irra deebinee fayyadamna jechuudha. Kanaafuu maal isin gorsachuudha? Namoonni waayifaa manaa bitattan yookiin hoteelaaf haa ta'u kaaffeef haa ta'u bakka hojiif yookiin mana keessaniif namoonni waayifaa raawutarii bitattanii battaluun bittan sanatti maal gochuu qabdu jechuudha? Paaswordii kan default ta'e adimiin kan ture yookiin immoo user kan ture kan device sana waliin dhufu jijjiiruu qabdu jechuudha. Yoo isin username fi paaswordii kan default ta'e yookiin immoo kan device sana waliin dhufu yoo jijjiirre namni waayifaa keessan fayyadamu yookiin immoo namni waayifaa keessan akka fayyadamuuf paaswordii isaa itti himtanii haaluma salphaatiin paaswordii fi maqaa waayifaa keessan isin jalaa jijjiiree taphaa ala isin gochuu danda'a jechuudha. Kanaafuu eeggannoo gochuu qabdu. Otoo namni isin jalaa jijjiirin ofii keessan jijjiiruu qabdu jechuudha. Akkasiin viidiyoo kanarraatii yookiin suur-sagalee kanarraatii waa barattan shakkii tokko hin qabu. Waan dhaggeeffataniif galatoomaa. Namoonni miseensa lammishootuuf hin taane asumaan akka miseensa lammishootuuf taatan illee sin affeeruun barbaada. Horaa bulaa deebanaa yeroo gaarii.